Maal taate? لا وسوق فلتو بفتي من وتقولي لا نو نو عربي مجاملتها Koi. نو حبيبتي وسوق فلتو انا كويس نو او انا جيت ابو سكر انا Bijeertu nagaa miti. بلا لا حبيبي جاني Masi. Tole kabajamtootaa fi hordoftoota habeetuuf jalatti kan argamtan hunduma keessanii nagaa fayyaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa firaankii fi guyyaa lidatii wal keessa qabannee isinii dhufnee jirra. Amma dhumaatti amma fuudhuma qophii keenyatti nu hordofaa nu faana turaan isiniin jedha. Egaa akkuma beekamu yuutuubidhaaf haaddisiidha. Wanti keessaa afee wanti keessaa qirqir nama jedhu yoo jiraate dhiifama nu godhaa sumaanii maaliif haaddisii waan taaneef immoo nu jajjabeessaa isiniin jedha. Guyyaa dhaloota yookaan guyyaa lidatii mucoo goddanyaa keenyati jechuudha. Haala kanaan mana madaamii keessatti haala bareedaadhaan dabarsinee galata waaqayyoo baay'ee kan namatti toludha. Gizee tokko tokko baaniitu maka fataa jechuunis bareeduma jenneeti mana madaamii keessatti haala kanaan dabarsinee baay'ee tokko kan namatti toludha. Hamma suura kaatedha kan isaan jiranii. Kan baay'ee namatti toludha. Hamma dhuma qophii keenyatti nu hordofaa nu faana turaayii. Isaan amma suuraadha kan isaan ka'aa jiranii garuu sagaleen xiqqoo shiwwaca waan qabuuf jecha sagalee irratti waraabatii jira. Asumaan na of qalchaan isiniin jedha. Asumaan immoo firaankis laalaa asirrattis dhiifama keekiin akka maleetti kan inni waraabame mataan wanni keetii jedhee to'i foggisa waraabame asumaan dhiifaman isiniin jedha. Kanallee hamma dhuma qophii keenyatti nu hordofaa sheer sabskiraayib laayik nu gochuudhaan nu jajjabeessaa nu faana ta'aa. Walaa jajjabeessinuu isiniin jedha. Akkana dabarsine haala baay'ee bareedaa ta'e dhumarra firaankii amma dhumaatti laalaa firaankii keenya seeraan daawwadhaa nu jajjabeessaa laayik sheer sabskiraayib nu gochuudhaan nu bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha. Egaa namni addisiin yuutuubii dhiisati wanniidhaanu baay'ee ulfaataadha. Haasa'uun nama harkaa bada. Bakka itti na biraa na harkaa badallee dhiifama naa godhaan isiniin jedha. Amma dhuma qophii keenyatti nu hordofaa nu faana ta'aa nu faana turaan isiniin jedha. Amma qaaruu qabattee teessi boodarra firaankii isaan gochuuf jecha jechuudha. Gizee ishiin firaankii gootu laalaa sagantaa haala kanaan qopheessine haala baay'ee bareedaa ta'een jechuudha. Maaliif mana namaa keessa waanta ta'eef akka garaa ofiitti waan hundumtuun ta'u garuu immoo amma danda'ame bareedaan dabarsinee isiniin jedha. Kaa qophiin osoo nuti dhufiin dura sagantaan eegalee ture waanta ta'eef amma yaada suura kaa'aadha kan isaan jiranii. Kottu as kennii naan jechaati jirti ati kottu naan jette garuu asitti mucoonnatti asiis deemte isaan amma suura kaa'aa jiranii. Amma kunoo keekiin dhufeefii jira. Keekiin qabatee fi baga dhalatti jechaanidha kan nuti jirru. Amma dhuma qophii keenyatti nu hordofaa nu faana ta'aa nu daawwadhaa hin isiniin jedha. Akkuma dura isiniin jedhe sheer gochuu laayik gochuu sabskiraayib gochuu hin dagatinaa nu faana ta'aa baga dhalatti jechaanidha kan nuti jirru. Egaa amma dhuma qophii keenyatti ammarree nu faana ta'an isiniin jedha.
jidduutti inni dhaabeen itti deebise jechuudha. Amma garuu hammanii dhuftii haati piraankii irratti hojjettu amma dhumaatti ilaala. Wayyoo dhufte kunoo lafa dhoofte. Biyya rifachiiste dhugaa dubbachuu fi mucoon haati lidati quba hin qabdu garuu ishiin takka ni beekti anis nan beeka ture. Mucoon ishiin haati lidati baay'ee rifatte dhugaa dubbachuu fi ani ishiitu rifatee na rifachiiseyyuudha. Maaliif baay'ee rifattee turte jechuudha dhugaa dubbachuu fi mimmaantu mudde. Akkasitti baay'ee wajjin rifatte garuu osoo ishiin baay'ee rifattee ofii wanniin jedhiini. Bishaan fidii kaadhu dhaqi bishaan fidii ishiin jettee jennaan bishaan natti jettee utaaltee kaate jechuudha. Maaliif mataa hojjechiifattee jirti waan ta'eef kanaaf daftee ol utaaltee akka bishaan itti hin namneef yennaa mucoo ishii sun hin beekti waan ta'eef piraankii irratti hojjechaa jiru jettee dhattee rukuttee itti himte. Piraankii irratti hojjechaa jiru jettee ishiin itti himtee jennaan baay'ee rifatte dhugaa dubbachuuf baay'ee rifatte. Innaa karaa tokkoon sagaleedhuma isaanii wajjiniin hanga isinii lakkisa. Kana garuu sagaleen irratti waraabee dhugaa dubbachuuf mucoo ishiin kun hedduu rifatte. Isaan kaan garuu hin beeku. Warri beeknu hin beekna. Ishiin garuu hin beektu waan ta'eef baay'ee rifatte dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko rifatte. Haala kana turee akkasuma kunoo nyaanni qophaa'ee jira. Amma nyaatatti dhiyaachuudha kan isaan jiranii. Nama dhumaatti ammas nu daawwadhaa nu faana ta'an isiniin jedha. Haala kanaan dabarsine haala baay'ee bareeda ta'een haala mijatus mijanne keessas ta'anii yeroo tokko walitti dhufanii hijumaanuu wal arguun biyya namaa keessatti qoricha waan ta'eef dhugaa dubbachuuf haala mijataas miti hundumti keenya kan keessa jiru haala mijataa ta'e osoo hin taane haala mijataa hin taane keessas teenye guyyaa tokko kun akkatti gisee wal argan hedduu namatti tola. Maatii biyyaarree ittiin nama obsisiisan isiniin jedha.